Kesan kabaja lagi fula kesan tergambar. Ya moti kabaja fulfinan sinif kabu fujajas mesha kopana sinif nan koma. Gafin egal tenjedina male ya moti enyutu tolche enyutu haka enyutu lole gonfachis enyutu moemo dadachis garu ya moti Senatu kali serai kita gerak aja. Wander bermobar sistem udah tabarin. Senatu sa senau jadi sidan jignejar. Senatu sa senawalle se kera sahabat. Goni apa mamit. Senatu gode gota. Senamatu ya data bocota kalesa. Sena anuti kamnutu haranu response. Ugam bekuf kanu wawame fiamoti sakana. Horte karo fi hayyut warra dunya da hika kush madawan hunduma warra arjanu lisani karo ma dunya dursu warra wanga hudumati direnya ardika natumsu karo wan geometry parti warra ijar sa ko gesa warra burchin se tora ka subhan ala min malesa Orte warra bablo warra boche gramdi warra adunya ra jawalin kenya to kuma hijji mo oromo na dire karoma asi kus mane greek miti abandi demokrasi sagale karoma kenya UNESCO ra dubata sida aksun fite sara yukalla cha oromo to mulla Akasmeti dubina ka bafere borte jar sawat Afrika ke sar kuma Kenya bote engineering hom tinon nufne dire wala kushin ala abafere tin halada tu malen numatu ijare lali bala ya moti nekulari awe fi bombi biya la fa gamsise sibilu mata to kono ta dunya varsise les alif komera warra karshinu radugu warra kushina wareka romagu gadugu adunyani aroma kenya fate kabenya kenya nyata warra wahin kamne yesaf sala yusuma kabutula arra makano fi malle yonu am inaftu inafte ummatu makushi kandofu make sa adunyamu ba Sila Oromo na babiya tumutumiti warrabani sanyi kushtari tujuru akamintana na magad madin ala na mayu Afrika biye kush asma kesa be lapendu bartitilusi karomni gupte ke gre kesa ka tamre romar ko bate Europa agor demokrasi gadara ke adunya la agor adunya ni sirna Kenya wargi gese soro me bi Kenya Afrika mo kan sa or ma ke ne yom ofi bora jiro sani yar ke Kenya arjatu kana ma Kenya ke na fa ke sani asnu ke darbat sila jannata banatu fi oromia hangafa naga kan ke dugatu dubata na marai barbad duraga ati dur utunu sako fi yani moti wala izana durwa ne wal age kawali wa fana yana tufakato ni fi wari solo mungama silaju na oromo to fi ta dunya targam tujarri atuman wani kin darbatin aga bara moti zawe yumi kan to renaga ejono moti cha adoro ma wa ni kibar benese to kuma ummati Ethiopia kala majara lakin barese bara moti zawe juru ko kodam go saf amanti akamen dira teresa ni mo pustom gapanaga ya moti abban kene abban ofte ala kesa na go harra yo gabe ni chatoni kamne no kesa na jerani nuf ka falo bata ni ubenya wansa na bata ta nundi sa yukanu again kene barfali ha kani no jibisi sam malesa Ethiopia ko dine oromo kam kushi kalesa wari jawa pertama abang setia oromia di Ethiopia nanti oromo da bambia Nanti tu orang yang dacet kopi hambala, dacet apa syarat dasar berat tu orang mau macam apa?
Tanzania fi Sudan hanga Gondaritti Ertira qabate hanga Aksumitti irraa dhibame malee kan Kuushiti. Asitti dhalanne malee kananneen argan yookiin lolaadhaan haramnee beela bakka sanitti nuti kan as quban. Dhugaas qabna yaa mootii kan keenyaafis na yoo dubban. Ani kan na ajaa'ibu Oromoon kun garraamtichi rakkataaf karaa saaqee waan qabu odee kenninaan mataa irratti waan kaalte gadhee. Ramadan keessa koo gube madummaan koo eenyuutu na eeguu baasa. Kajeellaan dandachee Oromiyaa dhufee har'a kunoo biyyaa nu baasa. Akka nuti baqamee garraamtichi har'a nama goone addunyaa nu wallaalu. Kan bofaasa jiru jawweetu hulluqee ma abbaa qorratti gadheetu alba'ee quufi. Bara mootota Oromoo maqaan malee baasanii Itoophiyaa bara dukkanaa jechuun bara ifa dukkaneessanii bara mootota Raas Haayilee Gaangoo bara Gugsaa Waalee Oromoo matu biyya bulcha seenaa ukkaamsaman. Har'atu kaleessa qotee waan darbe lafaa kaasa seenaan bagan durin kaa seenaatu du'aa kaasa. Silaa Oromoon hunda qabe eessattuu maal dhabe seenaa awwaaltuuf malee Oromoo matu Abisiiniyaa kaleessaa miila tokkoon dhaabe. Ani kana jedhu yaa mootii warri arjummaa keenya arjinurraa nyaatee bareede. Maalumaaf wallaale safuudhaan jiraachuu soo dhugaa ittiin garuu safuu maalii beeku safuu maalii lakkisaa duudhiisaa maaf isaanitti ta'e sodaadhaaf sosobaa lakkisaa duudhiisaa qaawwa keenya ulfaa gaafa Oromoon abbaan dhugaa mudhiisaa hidhatee onnatee ta'e gaafa dhiiqii malee hin jiru daangaan biraa lakkisaa yeroo akkasii dhiigarra tarkaanfatanii mana amantaatti fiiguu jira. Silaa Oromoon hunda qaba. Eessattuu maal dhabere? Silaa nuuni nu balleessuuf yaalan iyyuu yaa mootii warra badu miti. Warra bade iyyuu ni barbaadu miti warri sanyii warra gaariiti. Jiraatti awwaalamnes yoo taanes nyaata billaa dhiigaa fi lafeen lafatu nama ta'e biqila. Silaa yaa mootii sabni koo ta'e jennaan halkanuu dhufee guyyaatu dukkanaa siiqeedhaaf kallacha arginaan immoo waraanatu qabbana. Safuu eeddata sabni koo safuu sana hin cabsu beelee haga bubbula malee faayidaa dhuunfaatiif seeratu hin dabsu. Yaa mootii dubartii fi daa'ima hangafaa fi quxisuu hiika bade sabni koo beeka Oromoo guddisuu. Maqaatti moggaasee waama alagaayyuu fira godhee gantummaa akka bofaaf hin qabu amala gadhee. Egaa yaa mootii oduun baay'ateef illee harreetti hin fe'amu garuu isin waggaafuma mo'a yaa mootii isin waggaafuma mo'a garuu warra nun beekneef warra nu barbaadaniif morgaa kanatti hin dhugaa isaanii warra abbaa diimokiraasiiti warra addunyaadhaaf gumaache warra abbaa siiqeeti warra abbaa bokkuu warra abbaa ateeteeti warra abbaa moggaasaa warra abbaa guddifachaati hortee warra hangafaa isaanidha maddi waan hundumaa jedha itti nuuf himaa siin garuu waggaafuma mo'a.